kafuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii marii fi marabbaa keenya eegalleeti kan jirru egaa qophii marii fi marabbaa keenya har'aatiin seeneffama waloo barachuun tokkummaa biyyaatiif kan jedhuun barattoota yuunivarsiitii baahir daar seenaa baratan waliin turtii taasisna hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Jalqabarratti bakka nagaa nuftan siniin jenna mee seenaa jechuun maali mee kanarraatee akaan. Jiruuf jireenya hawaasa tokkoo aadaasaa afaansaa eenyummaasaa waliigala eenyummaa uummatichaa kan ibsu waan silaa hawaasni sun keessa darbe kan ibsu seenaa jedhama jechuudha. Akka waliigalaatti seenanii waa'ee jiruuf jireenya hawaasa yeroo darbee kan qo'atu jechuudha. Beekumsa hawaasi as dinagdee akkasumas muuxannoo hawaasa yeroo darbanii kan qoratu jechuudha. Kanaafi seenaan waan hunda dhalli namaa duraan dabarse jechuudha bifa evidensii qabuun kan dhiyeessudha. Bifa ragaa qabuun jechuudha. Ragaa irrattis hundaa'e barreeffama waan ta'eef waan hunda barreessuun silaa waan ulfaatuuf jechuudha. Wantoota barbaachisoo fi uummanni kun baratee irraa fayyadamuu qaba. Dogoggoroota jiran keessatti baratee waan sirrii ta'ee fudhatee akka itti fayyadamuuf waan barreeffamudha seenaan. Duriitti kaasee seenaan saboota garaagaraa barreeffameeti kan jiru seenaa waraanaa seenaa waliin jireenyaa haala garaagaraatiin barreeffameeti kan jiru seenaan biyya keenya namoota akkamiitiin barreeffame yookiin immoo sorsiinsaa yookiin maddi seenaa sanammoo haala kamiin laalamame ija seenaatiin. Seenaan jalqabaa ragaa irratti hundaa'e barreeffama ragaan sun immoo piraayimarii soorsii fi sekondarii soorsii wanti jedhamu jira ragaa jalqabaatiif. Ragaa akka lammaffaatti nuti fayyadamne jechuudha. Seenaa tokko qindeessine gurmeessine hawaasa taanuuf dhaloota taanuuf dabarsinu jechuudha. Gara seenaa biyya keenyaatti yeroo deebinu seenaan biyya keenyaa irra caalaanii ragaa guutuu qabachuun isin danda'amuun ulfaata. Irra caalaa seenaa bakka namoota dhuunfaa irratti abbootii aangoo gaggeessitoota siyaasaa irratti kan xiyyeeffateedha. Irra caalaa siyaasa irratti kan xiyyeeffateedha. Aadaa uummataa. Jireenya waliin jireenya hawaasummaa irratti baay'ee dagateera keessaa jechuudha. Kan baay'ee irratti xiyyeeffatee barreeffamee jiru seenaa yookaan moototii irratti seenaa jechuudha. Mootolli duraan biyya kana gaggeessaa ture irratti kan xiyyeeffateedha. Jiruuf jireenya uummataa walitti dhufeenya uummataa sababawwan garaagaraa kan dagateedha jechuudha. Yeroo ammaa irratti hundoomne yoo ilaalle xiqqoosi jijjiiranni jira mul'achaa jira. Amala seenaa keessatti namni seenaa barreessu. Ilaalcha kamirraayyuu bilisa ta'e ragaa fi ragaa qofa irratti barreessuudha kan inni qabu. Haa ta'uuti seenaalee garaagaraa yoo ilaallanne aantummaa argisiisaniitti kan barreeffamaniiti jiran. Aantummaa barreessaa sanaa ilaalcha barreessaa sanaa ilaalcha siyaasaa ilaalcha hawaasummaasaa jechuudha. Ija seenaatiin kun haala kamiin ilaalamame? Ija seenaatiin kana yoo xiinxallee gara fakkeenyaan ilaalle akka seenaan biyya tokkotti barreeffama irratti jechuudha kun fudhataman qabu. Yeroo baay'ee jechuudha. Kiritikaalii gadi fageenyaan xiinxallee ilaallee bakka giddu galeessa ta'an jechuudha gama kamittuu tulluugin ragaa keenya irratti hundoomne sirriitti qo'annee gadi fageenyaan ragaa bakka gama baay'eedhaan sassaabbanne irratti xiyyeeffannee barreessu qabna malee wooma nutti fakkaate gadi buunee hin barreessina yoo ta'e akka asoosamaatti akka bartee bakka afaaniin darboo itti ilaalama malee akka seenaa guutummaatti fudhatamuu hin danda'u. Seenaan saduraa irraa baratanii. Fuulduratti wanta sirraa qabu sirreessu wanta itti fufsiisu qabu itti fufsiisuufidha. Seenaan irraa barachuuf malee waan biraaf miti kan inni baratamu hin beekama. Mee biyya keenya keessatti immoo akka kana ta'eet hin jiru. Seenaan madda walitti bu'iinsaati. Seenaa irratti wal loluutu jira. Seenaa wal saamuutu jira. Mee seenaan maaliif ooluu qaba? Akkamiin barreeffamuu qaba? Akkamiin tokkummaaf ta'uu qaba? Akkuma tuukaaste seenaan wanti inni baratamuu fi rakkoo duraan darbe. Dongora duraan darbe dhiisanii irraa baratanii gara fuulduraatti immoo rakkoo sana sirreessanii uummata kana itti fufsiisuudha. Rakkoon duraan darbe akka irra hin deebineef barbaachisummaa seenaa keessaa tokko isa kana rakkoon duraa akka irra hin deebine ittisuudha. Muuxannoon duraan jiru immoo akka itti fufu gochuudha. Garuu biyya keenya keessatti jalqaba irratti seenaa wal saamuun jira. Seenaa gar tokko loguu dhiisanii. Akkuma inni jirutti seenaa barreessanii utuu itti fufsiisanii madda walitti bu'iinsa ture jechuudha. Amma immoo seenaan sun sababa saamameef sababa gara tokko loogameef
madda walitti buunsaa ta'uu danda'e. Dhoksuudhaaf garuu irra dibamuun qabu seenaan akkuma jirutti barraa'ee irraa baratamee muuxannoon sun inni duraan gaariin itti fufsiifamee inni badaan immoo hambifamuu qaba. Seenaan irraa baratanii waliin fuulduratti deemuuf kan barbaachisu malee ittiin wal dha'uuf yookiin ittiin wal dhiibuuf ittiin duubatti wal deebisuuf miti kan jedhameeti kan ka'e yuunivarsiitiilee garaa garaa keessatti dhaabbilee barnoota garaa garaa keessatti manneen barnootaa sadarkaa lammaffaarraa qabee seenaan haala naannoo naannoo isaatiin barreeffamaadha kan inni ture. Keessumaati seenaa barattoonni Oromiyaa baratanii fi barattoonni naannoo Amaaraa baratan adda adda ture. Seenaa naannoo Tigraayii fi naannoo Sumaalee baratan adda adda ture. Anuma naannoo naannoo isaati. Inni kun immoo akkuma kaasaatii turanii seenaa wal saamuu isa tokko ol kaasee isa tokko gadi buusufaatti barreeffamaa kan ture. Yeroo ammaa kun immoo kuni haafuu jedhamee seenaa waloo kan jedhamu eegaleeti kan jiru. Mee seenaa waloo barachuu dhabuun rakkoo akkamii geessisaa ture biyya keenya keessatti? Seenaa jechuun akkuma maqaa isaatiyyuu seenaadha. Waa'ee waan darbee waan qoratudha. Akkaataa siyaasaa, dinagdee, ikoonoomii waan kana kan qoratuu fi qorachuu qofas immoo miti ragaa irratti hundaa'e waan sana waan ammaa ijji wal bira qabu waan ammaadha wal bira qabuudhaa fi fuulduratti immoo waan ta'uu danda'u xiqqoo kallattii kan argisiisuu danda'udha jechuudha. Haa ta'uuti seenaan kunii ragaa irratti hundaa'u qaba. Seenaa dhugaa tokko piraayimeeri riisoorsii yookiin immoo ragaa jalqabaa irratti hundaa'e yoo barreessin yookaan immoo akkasitti yoo beekne madda walitti bu'iinsaa hin taa'ee ijaaru jalqabumayyuu. Akkuma obboloonni kaasaa turan immoo seenaan Itoophiyaa waa'ee Itoophiyaa dubbannaati yeroo darbee gartokkee irratti kan xiyyeeffate ture dheeyyaadhaan. Akkasumas immoo waa'ee siyaasaa qofa irratti xiyyeeffateedha. Waa'ee ikoonoomii jechuun waa'ee diinagdee haala walitti dhufeenya uummataa kana kana giddu galeessa kan godhate miti. Waan sun immoo waan sirna mootota irratti xiyyeeffateedha. Kun rakkoo hamma biyya kana keessatti yoo rakkoo jalqabaatti dheeyyaadha. Yookaan immoo Itoophiyaa biyya sabootaa, sablammootaa fi uummattoota baay'ee irraa ijaaramte kana. Abbummaadhaan kan gootu yookiin immoo Itoophiyaan ana jedhanii yaaduun kunis rakkoo dheeyyaadha. Kanaafuu seenaa waloomsuu yookaan immoo seenaa Itoophiyaa tokko taate hundeessuudhaaf seenaa waloomsuun sun baay'ee gaariidha dheeyyaadhaan. Maalifii seenaa miira irratti hundaa'e yookaan immoo seenaa sabummaa irratti hundaa'e kana tsaafuu barreessuu yookaan immoo qorachuu osoo hin taane seenaa Itoophiyaa dhugaa Itoophiyaan duraan maal akka turte fakkeenya adda addaa kaasuu dandeenya. Loda Adawaa fa'a fakkeenya fudhannee kaasuu dandeenya jechuudha. Itoophiyaan tokkummaadhaan Itaalii biyya baay'ee moodernii yeroo sana taatetti tokkummaa cimaadhaan injifatanii har'a biyyoota Afrikaa biroodhaaf illee fakkeenya guddaa ta'aniiru jechuudha. Kun tokkummaa yoo jiraate yookaan immoo walitti dhufeenya yoo jiraate maal ta'uu akka danda'u agarsiistuudha jechuudha. Barachuu jechuun waan sana dogoggora sana irra deebi'an yoo jechuu osoo hin taane waan dogoggoraamna hojjetame san irraa barachuudha. Booddeetti immoo dhaloota biyya kanaa dhaloota seenaa waloo qabu dhaloota Itoophiyaa tokko taate Itoophiyaa baay'ee jabduu taate ijaaruu dandeessu dhaloota boodaa dhufu kan seenaa dhugaa Itoophiyaa akkasitti barsiisudha. Kanaafuu seenaa waloo baay'ee barbaachisaadha jedheen fudhachuu. Fakkeenyaaf yeroo barataa yuunivarsiitii taanee yeroo kanattiyyuu waan baay'ee argaa irrachuu mana barumsaa keessattiyyuu yaa'u seenaan akkaataa namni itti ibsudha. Akkaataa miira namaa tokkoon gaafa seenaan ibsamu waan baay'ee namatti dhagahama jechuudha. Kun immoo gara siyaasaatti nama galcha. Maalifii barsiisaan nama barsiisu gahee seenaa keessatti gahee guddaa qaba dheeyyaadha. Barsiisaan akkaataa inni itti barataa hubachiisu waan baay'ee argaa jirrachuu nuti illee akka barataa seenaatti saba hunda kan giddu galeeffate yoo ta'e baay'ee bareedaadha dheeyyaadha jechuudha. Maddi walitti bu'iinsa biyya keenyaallee sabaaf sablammoonni waliin jiraachuu irratti rakkoo uumellee seenaa akkaataa malee barsiisuu waliin wal qabateeti. Isa tokkoof bakka laatanii isa tokko gadi qabu isa tokko ol guddisanii isa tokko gadi qabutu ture. Mee isa kanaatiif seenaa waloo barachuu dhabuun rakkoo akkamii geessisaa ture? Miidhaa akkamii geessisaa ture? Tokkummaa biyyattii irratti, guddina biyyattii irratti, ijaarsa mootummaa cimaa irratti rakkoo akkamii geessisaa ture? Seenaan yeroo barreeffamu ragaa irratti hundaa'uu qaba. Ragaan sun yoo aayiwitnes yookaan immoo ragaa qabatamaa jalqabaa ta'e filatamaadha. Yoo immoo hin taane ragaa lammaffaan hin jira. Ragaa lammaffaa irratti hundaa'e barreeffamuu qaba. Seenaa dogoggoraan barsiisuun kun dhaloota instaabilitii yookaan immoo tasgabbii dhabuu keessa galcha. Maaliifii siyaasatti nama kakaasa waan ta'eef seenaa walirkaa hatuun
seenaan inni kun kootii inni kun kan keessan jedhanii walii hiruun kun dogoggora guddaadha seenaa keessatti. Fakkeenyaaf amma yuunivarsiitii leenuma Itoophiyaa kana keessatti yoo fudhanne koorsiin yuunivarsiitii Baardaariitti baratamuu fi yuunivarsiitii Jimmaatti baratamu garaagara ta'uu danda'a. Maalii fi naannoo naannoo isaa irratti hundaa'ee barreeffame irra caalansa. Garuu garaa fuulduraa kan amma xiqqoosi fooyyaa dhufaa jira natti fakkaata. Seenaa waloo barachuun hin jiru barsiifatamaa miti Itoophiyaa keessatti. Maalii fi sirni dhufu kaminuu seenaa akka isaaf ta'utti bocata. Kaarikulamiidhuma Itoophiyaa kana yoo fudhanne kaarikuluma barnootaa jechuudha. Sirni mootummootaa waggaa hedduu yeroo wal jijjiiru seenaa isaaf ta'u bocee barsiisa. Garuu amma sirraa jira. Gara fuulduraa kanattis waan sirraa nutti fakkaata. Abdiin nutti tola. Haa ta'u garuu seenaa waloo barachuun kun hanqina guddaatu jira Itoophiyaa keessatti. Biyyi kaminuu immoo rakkoo siyaasaa hamaa keessa ture duraani. Biyyoonni gurguddatan kunillee Awurooppaa fudhachuu dandeenya, biyyoota Ameerikaa fudhachuu dandeenya, siviil woorii keessa turani. Seenaan ofumaa isaati iyyuu of dabala akkuma jedhamu. Seenaan of dabaluu sanarraa immoo barachuu qabna nuti. Maaliif walitti bu'iinsi inuma jiraata. Akkaataa itti walitti bu'iinsa kanarraa barannu seenaa keessaa barachuu qabna. Walumaa galatti seenaan dogoggoraan Itoophiyaa keessatti barreeffamaa turuu fi barsiifamaa ture madda walitti bu'iinsaa siyaasa irratti illee haala hawaas dinagdee hunda irratti dhiibbaa guddaa kan geessise tokko seenaa Itoophiyaa kana. Kanaaf seenaan kun gara fuulduraatti bifa hawwataa ta'ee fi saboota hunda ammateen isa kaan qoodee leellisaa isa kaan immoo ija jaamsaa bifa dhufeen osoo hin taane bifa uummata kana garaa fayyisuun yoo barraa'e seenaan barraa'e kuni gara fuulduraatti rakkoo hawaasaas furuu danda'a, rakkoo siyaasaas furuu danda'a jennee amanna. Iddoon walitti bu'iinsaa seenaan akka malee barreeffamudha kan jedhame dhugumas wanta qabatamaa biyya keenya keessa jirudha. Seenaa waloo seenaa wal isaan taasisu barachuu dhabuurraan kan ka'e ulaagaa seenaan itti barreeffamuun guutiin seenaa jedhame akka fikshiniifaatti illee wanti barreeffameeru maddoota walitti bu'iinsaa ta'aniiti kan jiran. Mee yeroo ammaa kanatti immoo yuunivarsiitiileen garaa garaas isa dura kan naannoo isaanii kan saba isaanii qofa barsiisanii kan saba birootti qoma tuqanii ittiin jedhan haa hafuuti seenaa waloo barachuu qabna, seenaa biyyaa barachuu qabna jedhamee gara hojiitti eegalamee gara waggaa tokko lakkoofseeti kan jiru. Mee seenaa waloo barachuun faayidaa maalii qabame? Akka qabatamaa amma argaa jirtu kanatti maal hubattame? Tokkummaa biyyaatiif faayidaa maalii qaba? Walitti bu'iinsi naannoo naannootti jiru kun paartiin naannummaa hundaa'ee humni hidhate naannummaan hundaa'een akkas deemsu bu'aa seenaan dabuuti beekte. Kanaaf seenessa waloo isa jedhamu jechuun kunoo amma yeroo ammaa kana mootummaa illee daara shinii kennee kallattiin barreessitoonni garaagaraa illee seenaa waloo walitti dhufanii barreessuun kun hawaasa kanaaf tokkummaa hawaasa kanaaf waliif jireenya hawaasa kanaaf immoo rakkoolee kunoo amma biyya keenya keessatti kanallee furmaata taatee yaada beekte bakkootuma hunda yoo deemte. As naannoo Amaaraa keessa deemte, as Oromiyaa keessa deemte, as gara Tigraay keessa deemte rakkoo hamaa keessa jira jechuudha. Kun immoo maalirraan ka'aa seenaa dabuurra kaa'ameetti. Kanaaf seenessa waloo yoo barreeffame hawaasa kanaaf jiruuf jireenya hawaasa kanaaf jaalalaan obbolummaadhaan waliin jiraachuu keessatti gahee qaba jedhee yaada jechuudha. Kana qofa osoo hin taane immoo biyyi takka guddachuu kan dandeenyu yoo nageenya jiraate. Akkuma obboleessi keenya tokkichi biyyoon dura ko keessa ture walitti bu'iinsa keessa turanii siilu waarii tureera garuu isarraa seena irraa baratanii seena waan darbe isarraa baratanii walitti bu'iinsa safuranii seena waloo tokkoon eenyummaa tokko socho'anii kan amma jechuun guddina akkanaa kana guddina amma irra jiran kana agarsiisan jechuudha. Kanaaf nuufillee silaa guddachuu kan dandeenyu akkita biyyoota alaa jechuun biyyoota weestarnii biyyoota dhiyaa kanaan akkita kan dhaabbachuu dandeenyu silaa yoo. Seenessi waloo jiraate yoo hawaan jaalala waliin jiraate yoo seenessi sanyummaa seenanii qeenti nafee inni waloo sun barreeffame dhaloonni kun obbolummaa isaan cimaa jechuudha. Seenaa waloo barachuun faayidaa maalii qabame? Fakkeenyaatiif yeroo ammaa kana yuunivarsiitii garaa garaa keessatti seenaa yuunivarsiitiin tokko barbaade osoo hin taane seenaa biyyattiin dhaloonni fuulduratti beekuu qabu jedhamu kan bocamuu qabu jedhame gara hojiitti galameeti kan jiru guutummaa guutuutti ala barbaadamuun immoo adeemsa keessa kan itti deemamu bifa faayidaa maal qabame haala kanaan barachuun keessan? Faayidaa guddaa qaba. Jalqaba irratti namni seenaa sana baratu of bara. Namni of bara immoo
biyya bara namni biyya bara immoo jaalala biyya sanaa horataa jechuudha. Jalqaba irratti faayidaa inni qabu jaalala biyyaa guddisa. Faayidaa walootiif guddina walootiif akka nuti carraaqnu akka nuti waliin hojjennu gidduu keenyatti illee jechuudha akka jaalalli gidduu hawaasaatti hubannaan akka uumamu taasisa seera namni waloo jechuudha. Dogongoroota yeroo darban baroota darban jiran sana akkuma jirutti barannee dogongoroota sana irra deebi'u osoo hin taane sirreessinee gara fuulduraatti irraa barannee dogongoro yeroo darbe suni miidhaa akkas akkasii geessiseera rakkoo akkas akkasii fideera. Dogongoro yeroo darbe raawwate rakkoo siyaasaa amma biyyuun keessa galteef bu'uura guddaa kan ka'e dogongoroota seenaa yeroo darbe raawwateedha. Sanammoo dogongoroota sana wanti barsiifamuuf dhaloonni akka baratu wanti godhamuuf jalqaba irratti dhaloonni dogongora sana hubatee xiinxalee dogongora sun akka irra hin deebiine gochuudhaaf seenaan kaleessa raawwate sun akka irra deebiin raawwatamne ittisuudhaaf jalqabne jechuudha. Wanti hundi jalqabuma seenaan barsiifamuuf. Amma garuu Itoophiyaa keessatti faalla kanaati dogongora yeroo darbe raawwate amma sana caala iyyuu irra deebi'e dachaa meeqaan caala irra deebi'e raawwatamaara. Amma immoo seeneffama waloo kana kaalkuleeyyii barnootaa keessa galee barsiifamuunsaa dhaloonni barata guddachuunsaa jaalala biyyaa guddisa. Jaalalli biyya jiraatinnaan immoo waluuwwannaan hin dhufa. Waluuwwannaan jiraatinnaan guddina walootiif ijaarsa biyyaatiif jechuudha gahee guddaa taphata jechuudha. Kanarratti illee hooggansoonni jechuudha gaggeessitoonni biyyaa gahee guddaa qabu kanarratti. Amma seenaan barreeffamee kaalkuleeyyii barnootaa keessa galu qofa miti. Hagam barsiifamaa jira hordoffiin taasifamuu qabu jechuudha. Manneen barnootaa keessatti gadi bu'ame fakkeenyaaf yoo gadi fageenyaatti hin talle ilaalle barsiifamuu irratti rakkoo guddaatu jira. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii yoo fudhanne barattoonni kan baratan haala nageenyaatiin wal qabate jechuudha. Guyyaa 45 ji'a lama waan akkasiiti. Kitaabni qophaa'e immoo muujulli qophaa'e immoo poorshinii bal'aadha waan ta'eef hundi bira gahamiin baratamu. Garuma jalqabaarraa baratame irra caalaa kan irra xiyyeeffatamee baratamu kaayyoo qabxiitiif gireedii ittiin guutuudhaaf irra caalaa kan xiyyeeffatame. Diiteelii gadi fageenyaan keessa gabbu'amee barsiifamaa jiru. Kun immoo sirraa'ee hordoffiin taasifamee. Gadi fageenyaan namni jechuudha akka sirriitti hubate waa'ee biyya kanaa baree guddina biyya kanaatiif akka carraaqu gochuun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma mana keessaatti ka'aa ture seenaa waloo barachuun ijaarsa biyyaatiif guddina biyyaatiif tokkummaa biyyaatiif jaalala biyyaatiif baay'ee barbaachisaadha kan ka'eeti jiru. Seenaa kanaan dura baratamaa turee fi seenaan amma barachaa jirtan akkamiin ilaaltame keessumaati barataa seenaa kan yeroo darbee barataa turtan ni jira. Karkureemii haaraatiin immoo seenaa waloo kan jedhamu seenaa biyya seenaa tokkummaa fiduu danda'u jedhame kan bocameetu barataa jirtan jira. Meesha kan akkamiin ilaaltame garaagarummaasa? Duraan seenaan akkamitti kaarikulamii barnootaa keessa galee baratamaa ture kan jedhuudhaaf tokko waa'ee siyaasaa qofa irratti xiyyeeffate. Isuma siyaasaa keessattuu garee tokko garee qeenxee irratti xiyyeeffate barreeffamaa ture. Amma garuu keessa gaggaleera kaarikulamiin barnootaa haaraan kun. Waa'ee seenaa duraan hin barreeffamne seenaan duraan soba jedhamaa tureef koman koorsii jedhamee waggaa tokkoffaa keessatti kaarikulamii barnootaa keessa kan gale seenaan baay'een jechuudha. Kana haala nama gammachiisuun ittiin dabalameera garuu barnoota isaa irratti xiyyeeffatamee akka irra darbuun jira jaampii gochuun jira waan ta'eef sirriitti gabbatatamee gadi bu'amee hordofamuu qabaa. Fedha barsiisaa yookiin immoo nama barsiisu sana irratti hundaa'e wanta isaaf hin taane irra utaaluutu jiraadha. Innis jalqaba kaaseera seenaa gadi keessa bu'anii barsiisuu irra qabxii darbinsaaf yookiin gireediitiif ari'uutu jiraadha. Wantoota akkas akkasiitu jiraadha. Mees seenaa waloo barachuu isa duraa haala kanaan barataniitu inni amma ammoo hunda hammatee barreeffamuunsaa faayidaa maalii qabame? Garaagarummaan gidduu isaanii jiru immoo maali? Garaagarummaan gidduu isaanii jiru fardaaf lafachuu dandeenya. Jalqaba irratti seenaa koo kaasuuf akka yaalee biyya kana keessatti seenaa koo miti jedhee fedhiin barsiisaa nuti barsiisu iyyuu jechuudha. Sababuma kaarikulamii keessa galeef barsiisaa ture gadi bu'eenyaan itti gammadeen barsiisu. Seenaa keessatti immoo barsiisaan seenaa barsiisu tokko jalqaba ofii seenaa barsiisu sana irratti itti amanuu qaba jechuudha. Kanaafuu barsiisaan barsiisu sirriitti oo itti amanee sirriitti barataasaa xiyyeeffatee miiraan barsiisuu danda'a. Barataa dhumti baratu ammoo barsiisaa utuu dhimnu inni dhumtu baratu seenaan kun sirriin taane kun dogongoraa jedhee waan yaaduuf gadi fageenyaan hin baratu. Waan hawaasa bakka hin buunee achirratti barreeffame irra caalaansa. Kanaaf inni kun idiit godhamee silaa seenaan inni hawaasa hunda hammate barreeffamuu qabaa ture. Kun utuu barreeffame uummanni seenicha kooti jedhee waan itti amanuufi.
biyya isaanii jaallata, seenicha ni tikfata. Kanaaf aadaa safuu hawaasaa fi haala dinagdee hawaasni duraan keessa dabarsan hundayyuu utuu seenaan hammatee barreeffama ta'eeti rakkoon hin uumamu seenaa irrattis ta'ee siyaasa irrattis. Kanaafu seenaa waloo barachuun biyya ijaaruudha. Seenaa waloo barachuun rakkoo seenaan duraan fidee dabarse sana hambisuudha. Fakkeenyaaf waa'ee baayoogiraafii Imaam Ahmad yoo fudhanne, Ahmad Giraanyi jechuudhaan kan beekamu, inni Ahmad Giraanyi ta'uudhuma isaayyuu seenaan qabatamaan hin jiru. Jechuun Zeleft Hand jedhu. Jechuun nama bitaadhaan waa hunda hojjetu, bitaa sanatti fayyadamee humna guddaa waan qabuu fi lola guddaa waan geggeessaa tureef jedhanii amanu. Madda jibbiinsaatiin nuti mataa isaati. Sababa jibban irraa ka'anii akkasitti barreessan. Inni kun sirraa'uu qaba. Kanaaf inni kun seenaa waloo keessatti hammatamuu hin qabu. Wannoonni dogoggora akkasii kun jechuudha. Akkasumas immoo naannoo kibbaa kanatti yoo deemne uummanni horteen uummataa baduu bakka akkanaa biyya akkanaatii dhufe. Kanaaf inni dhalataa biyya kanaa mitiin umaayyuu seenaa biyya kanaa keessaa gahee hin qabu jedhanii gahee walii qooduun kun biyya qoqqooda. Matuma isaatti amma rakkoon Itoophiyaa yeroo ammaa kun iyyuu achirraa kaatee dhufte natti fakkaata. Abaluu dhalataa Itoophiyaa miti hundeen isaa biyya akkanaatti dhufe. Kanaaf seenaa biyya kanaa keessatti gumaacha siin qabu waa'ee biyya kanaas dubbachuu hin danda'u jedhamee yaadamuun kun ammallee irra deebi'amee sirreeffamuu qaba. Amma kaarikulamii yookaan immoo imaammata barnootaa amma dhufe kana kan waloo jettanu kana amma yoonaa sirriitti nu bira waan ga'e miti natti fakkaata. Jechuun koman koorsii jedhamee wanti sirreeffame jira. Innummaanuu sirriitti guutummaan guutuutti ragaa irratti hundaa'ee akka hawaasni barbaadutti barreeffame miti. Garuu jijjiirama guddaa qaba. Wannoonni silaa hawaasni barbaadan achi keessatti barreeffamanii jiru. Kan hin barreeffamne immoo kan immoo sirriitti hawaasni si'oominaan eegaa ture kan hin barreeffamne danuutu achi keessa jira. Inni kun barreeffamuu qaba. Jajjabeeffamuu qaba seenaan akkasii barreeffamuun. Maaliif jennaan sinuma rakkoon keenya rakkoo seenaatiin inni guddaan waan ta'eef. Isuma barreeffame kanaayyuu immoo barsiisaanii ilaalcha mataasaa waan qabuu fi barsiisaa to'achuunis waan hin jirreef kilaasii keessatti amma kaarikulamii baasanii achi taa'uun qofti faayidaa hin qabu. Kaarikulamiin bahe kun hojiirra ooluu qaba. Kitaabni maxxanfame kun sirriitti barsiifamuu qaba. Barsiisaan barsiisus illee siyaasa keessaa ba'ee barsiisaa seenaa ta'ee barsiisuun isarra jiraata. Kaarikulamiin amma bocame jedhamu kun amma ammaatti dhugaa dubbachuutti kuman koorsiidha. Waan xiqqoo xiqqoo arginee waan jijjiirame jiranne irraa akkuma isaan jedhanii jijjiirame sun ammas kanarra fooyya'u qaba dheeyyaadha. Jijjiirame waa tokko tokko akkumatti dabalansanii ammas keessa gas seenaniituma. Ammayyuu ilaalamuu qaba. Maaliif koomaan koorsii yookiin immoo akka walootti waan nuyi fudhanne sun iyyuu amma hanqina qaba dheeyyaadha. Maaliif wantoonni irra deddeebiidhaan kaantu jiru. Fakkeenyaaf walitti bu'iinsa yookaan immoo Kiristaan Haayilaandi Kingidamiidhaaf Musliim Sultaaneetii yookiin immoo waraana mootummoota kaabaa kanaafi Sultaaneetota kibbaa jedhamu kun irra deddeebiidhaan hin ka'a. Barsiisaanis gaafa bakka sana ga'u keessumattuu dhugaa dubbachuutti dhimmi seenaa dhimma barataa seenaafi. Barsiisaa seenaa qofa ta'ee hafuun qabu dheeyyaadha. Barsiisaan gaafa bakka ofii barbaadu sanarra ga'u xiqqoo akka waan barsiisuu qofayyuu akka waan dirqiin fudhachiisuu wayii fakkaata. Kilaasiitti gaafa ilaallu jechuu kooti. Inni kun hafuu qaba dheeyyaadha. Ammas wantoota hafan itti daddabalanii waan dhugaa tokko barsiisuu qabu. Waan seenaan ragaa irratti hundaa'e san barsiisuma qabu. Warri naannoon hin baay'ataa. Akka naannootti adda addummaa uumuu caalaa. Waan dhugaa tokko ijoollee dhaloota ammaa kana barsiisuu qabu seenaa dhugaa tokko. Kun dogoggora seenaan kun hidhames hafamuu qabu dheeyyaadha. Seenaan dogoggoraas akkuma dogoggora ta'etti barraa'ee barachuu qaba baratan garuummoo dogoggora sanarraa barachuu qaba dheeyyaadha. Xiqqaatee barataan waa'ee seenaa isaatii dubbisuu qaba. Seenaan waloo haa qophaa'u. Seenaa sana immoo haa dubbisu. Uummatti isaa dubbisu. Waa'ee dhimma barsiisaa barataa qofa miti haa barru seenaa keenya. Seenaa waloo keenya yoo barre immoo waliin guddanna Itoophiyaanonni. Waa'ee sabummaa gandummaa sana dhiifne yoo waliin kaan immoo bakka guddaa ga'uu dandeenya dheen abdii qaba yaada.
seenaa waloo baruun faayidaa maalii qaba? Ijaarsa biyyaatiif, guddina biyyaatiif, tokkummaa biyyaatiif. Ayyee, seenaa waloo baruun uummata Itoophiyaa tokkoomsee waliin akka jiraatan, walitti bu'iinsi illee akka hin jiraanne godhuu danda'a. Waliin taanee biyya kana ijaarrannaa akka saba adda addaatu hin taane akka obbolaatti akka uummanni Itoophiyaa wal ilaalu godhachuu danda'a. Seenaa waloo barachuun faayidaa guddaa qaba. Jalqaba irratti wal hubannaa cimsa hawaasa gidduutti. Hawaasni akka wal hubatu godha. Seenaa walii aadaa walii akka beeku godha. Seenaa godhu kun immoo yoo baratame wal hubannaa cimsa hawaasa gidduutti. Hawaasni akka wal hubatu godha. Aadaa walii akka baru, afaan walii akka baru. Ni taasisa. Kun immoo ijaarsa biyyaa keessatti gahee guddaa qaba. Wal hubina fida, tokkummaa fida, guddina waliin fida jechuudha. Amma walitti bu'iinsa kan naannootti jiru kana ni hir'isa yoo balleessullee baate. Seenessa waloo barreessu kanaaf. Hawaasa caalaa qaamota barate jechuun hayyoota hayyoonni garaagarummaa isaan gidduu jiru dhiisanii sammummaa isaan isaan dhiisanii sabni akkuma jiru ta'ee garuummaa biyyaaf ijaarsa biyya kanaatiif waloodha walitti dhufanii seenaa waloo yoo barreessan gaariidha yaada garaagarummaan ni jira hayyoonni walitti dhufanii sila garaagarummaa isaan gidduu kana furanii hayyoonni waliin taa'ee kamtu seenaa dhugaati. Kamtu silaa ijaarsa biyya kana keessatti bu'aa gaarii qabaa? Kamtu obbolummaa silaa cimsaa? Jennii silaa Itoophiyaa keessa lammoota 85 oltu jira. Sablammoota kana gidduu galeessa godhatee tun kitaaba kaarkuleemii amma beekana keessatti silaa osoo barreeffamee tokko ta'anii seenaa waloo gaheen hayyootaa guddaa dadeen yaada jechuudha. Seenaa waloo barachuun faayidaa maalii qaba? Dhaloota immoo haala kamiin seenaa waloo barsiisanii biyya tokkoomte biyya jabduu ijaaruuf fayyadamu qabna? Ani akka kootti. Seenaa waloo kun barreeffamuun isaa jajjabeeffamuu qaba bareedduudhas garuu namoonni seenaadhuma barreessaa jiran kun nama muuxannoodhuma qaba jedhamee seenaa barreessi jedhametti kennamu ta'uu qaba namni seenaa barreessu jechuudha. Nama siyaasarraa walaba ta'uu qaba. Haa ta'uuti seenaan barreeffame kun immoo anaafi utuu sadarkaa elementariirraa kaasee baratame daa'imman ijaaruu keessatti gahee guddaa qaba waan ta'eef. Daa'imman biyyi kun kooti jettee fudhachuudhaaf waa'ee seenaas yoo baratte baay'isaa barbaachisaadha. Utuu sadarkaa gadiirraa kaasee hanga yuunivarsiitiitti baratame baay'isaa barbaachisaadha. Seenaan waloo barachuun achi keessatti wal arguu rikoogniishinii walii kennuu ijaarsa biyyaa fida guddina biyyaa fida wal qabatanii cehuu fida tokkummaa fida. Keessumaa seenaa waloo keenya tu beenne seenaa waloo seenaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa hunda wal qixa giddu galeessa godhate kana. Yoo barree yoo seenaa sun qabatamaan gara hojiitti jijjiirame keessumaa gahee mootummaas asirratti waan barbaachisaadha dheeyyaadha. Maaliifii haala jiru tasgabbeessuu keessatti akkaataa uummanni akka barbaaduun barataanillee waa hunda haala mijeessuu keessatti gahee mootummaa gaheen hayyootaa barataan akka barataatti barsiisaan uummata qotee bulaa hundumayyuu naammatachuu waan seenaa maaliifii waan waloodhaan qabnu kan seenaa waan nama dhuunfaa miti kan saba tokkoo miti kan waloodha waan ta'eef seenaa waloo keenya yoo beenne immoo gara fuulduraatti walumaan. Walumaan gara badhaadhinaatti deemna walumaan gara tokkummaadhaan humnaan waan qabnu jaalala biyyaati waan baay'ee keessa jira seenaa waloo keessa waan ta'eef sun jajjabaachuu qaba jedhee yaada. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii keenyaa har'aatiin seenaa waloo baruun tokkummaa biyyaatiif guddina biyyaatiif faayidaa maal qaba kan jedhu irratti barattoota yuunivarsiitii Baahirdaar bara kana eebbifaman waliin turtii taasifnedha. Egaa seenaa waloo barachuun dhaloota qaruudha. Dhaloota tokkummaa qabu dhaloota guddina biyyaa yaadu qaruudha. Kanaatiif seenaa waloo irratti xiyyeeffannoo kennuun barbaachisaadhaadha. Keessumaati immoo seenaaleen hundinuu seenaa dhugaa seenaa qabatamaa ta'e seenaa gam tokko qofa leellisee gam tokko gadi qabu ta'uun qabu seenaa hayyoota seenaatiif dhiisuun barbaachisaadha. Dhaloota immoo haala kanaan hubachiisuun barbaachisaadhaadha kan jedhanii waan nu dawwattaniif galata guddaa qabdu. Qophiin keenya kan maan xumuraa nagaatti.